Akkam jirtu hordoftoota Daandii Akaadaamii kun Daandii Akaadaamiidha jechuudha. Saayinsii naannoo kutaa shanaffaa paartiiwwanii waliin ilaaluun keenya ni yaadatama jechuudha. Amma immoo paartii lammaffaa saayinsii naannoo kutaa shanaffaa biyyoota ollaa waliin wal bira qabuun kaartaa irratti haala argama Itoophiyaa kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Kanaan dura paartiiwwanii waliin ilaallee jira jechuudha. Amma immoo paartiitu biyyoota ollaa waliin wal bira qabuun kaartaa irratti haala argama Itoophiyaa kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Kanaafuu chaanaalii keenya Daandii Akaadaamii subscribe godhaan isiniin jedha. Chaanaalii keenya Daandii Akaadaamii subscribe gochuudhaan nu hordofaa. Maaliif chaanaaliin keenya haaraa waan ta'eef barnoota immoo bifa ajaa'ibateen ariifannee post isiniif goona. Kanaafuu isin immoo subscribe gochuudhaan saayinsii naannoo kutaa shanaffaa kana hordofaa paartii lammaffaa jechuudha. Yeroo muraasa keessatti herreegallee isinii jalqabnaa kutaa 5 hanga 8 jechuudha. Kanaafuu chaanaalii kana subscribe, like, share godhaa hiriyoota keessaniif illee qooda kallattiidhaan gara barumsaa paartii lammaffaa. Hayyee tooppikiin keenya akkas jedha. Biyyoota ollaa waliin wal bira qabuun kaartaa irratti haala argama Itoophiyaa. Itoophiyaan biyyoota ollaa biratti qabnee akkamiin argamti kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Akkas jedha. Biyyoonni gaanfaa Afrikaa eenyu fa'a jedha. Biyyoonni gaanfaa Afrikaa eenyu fa'a? Itoophiyaan biyyoota gaanfaa Afrikaa keessaa tokko yoo taatu bal'ina dacheetiin biyyoota gaanfaa Afrikaa keessaa sadarkaa jalqabaa irratti argamti. Biyyoota gaanfaa Afrikaa jechuun biyyoota gaanfaa Afrikaa jedhaman Jibuutii, Itoophiyaa, Somaaliyaa fi Eertiraadha. Kanneen kana keessaa Itoophiyaan bal'ina lafaatiin sadarkaa tokkoffaa irratti argamti. Amma fakkeenyaaf gaaffii tokkoon sin gaafadha jechuudha. Biyyoota gaanfaa Afrikaa afran barreessi yoo isiniin jedhe Jibuutii barreessitu, Itoophiyaa barreessitu, Somaaliyaa barreessitu fi Eertiraadha jettu jechuudha. Kuni gaaffii ministirii kutaa jaaffaa irratti illee isinii dhufuu danda'a jechuudha. Haala kanaatiin biyyoota gaanfaa Afrikaa keessaa isheen guddoon kamii bal'ina dacheeti yoo isiniin jedhe ministirii irratti illee qormaata daree irratti illee Itoophiyaa jettu jechuudha. Biyyoonni gaanfaa Afrikaa afuridha. Jibuutii, Itoophiyaa, Somaaliyaa fi Eertiraadha jechuudha. Haala kanaatiin beekuu qabdu. Isaan keessaa ishee guddoon immoo Itoophiyaadha jechuudha. Sagalee dhageessanii nu of galchaa jechaa barumsa keenyatti hafuun. Kanaafuu haala kanaatiin barreeffachuu dandeessu jechuudha. Biyyoota ollaa Itoophiyaa ta'an keessaa hunda irraa daangaa dheeraa Itoophiyaa waliin kan qabdu biyya Somaaliyaadha. Itoophiyaan daangaa dheeraa Somaaliyaa wajjin qabdi. Daangaa ishee baay'ee dheeraadha jechuudha. Warreen Itoophiyaa daangessan keessaa daangaa dheeraa Itoophiyaa wajjin kan qabdu maalidha? Somaaliyaadha jechuudha. Somaaliyaa taanuudhaan daangaa dheeraa Itoophiyaa waliin kan qabdu Eertiraadha jechuudha. Biyyoota Eertiraatti aanu daangaa dheeraa Itoophiyaa waliin qaban keessaa biyyoota Sudaanii fi Sudaan Kibbaati jechuudha. Tokkoffaan Itoophiyaa wajjin daangaa dheeraa kan qabdu Somaaliyaa, lammaffaan Eertiraa, sadaffaan Sudaan, arfaffaan immoo Sudaan Kibbaati. Mee kaartaarraa ilaallu. Kanaafuu Somaaliyaan tokkoffaadha akkamitti taatee jechuu dandeessu. Kunoo as ilaalaa. Itoophiyaa fi Somaaliyaa daangaa amma kanaa wajjin qabu jechuudha. Daangaa amma kanaa wajjin qabu jechuudha. Somaaliyaa fi Itoophiyaan. Kanaafuu daangaa guddaa Itoophiyaa wajjin kan qabdu maalidha? Somaaliyaadha jechuudha. Lammaffaan immoo maalidha? Eertiraadha. Eertiraadha kunoo amma kana bal'atti jechuudha. Eertiraadha. Eertiraan daangaa guddaa wajjin qabdi jechuudha. Sadaffaan immoo Sudaan jechuudha. Sudaan daangaa isheen Itoophiyaa wajjin qabdu ilaalaa. Kanaadha jechuudha. Arfaffaa Sudaan Kibbaatii, shanaffaan immoo Keeniyaadha jechuudha. Haala kanaatiin daangaan isaan Itoophiyaa wajjin qaban haala kanaatiin argama jechuudha. Akkas jedha jechuudha barumsa keenyatti yeroo jeebinu Jibuutiin daangaa gabaabaadha. Itoophiyaa waliin qabdi. Biyyi daangaa gabaabaa Itoophiyaa waliin qabdu immoo ishee kamidha? Jibuutiidha jechuudha. Ilaa beekuu qabdu. Biyyi daangaa dheeraa Itoophiyaa wajjin qabdu Somaaliyaa. Biyyi daangaa gabaabaa Itoophiyaa wajjin qabdu immoo Jibuutiidha jechuudha. Biyyi Jibuutii fi Itoophiyaan daandii guddaa konkolaataa fi daandii baaburaa Itoophiyaa walii wal qunnaman jiru. Daandiin jechuudha dhiifama. Jibuutii fi Itoophiyaan daandii baaburaatiinis wal qunnamu, daandii konkolaataatiinis wal qunnamu jechuudha. Kanaafuu Jibuutii fi Itoophiyaan walitti dhufeenya qabu jechuudha. Maaliif daandiin baaburaa Jibuutiin illee Itoophiyaadhaa kaasee amma Jibuutiitti daandiin konkolaataa illee jira jechuudha. Uummanni daangaawwan biyyoota ollaa Itoophiyaa kanneen irra jiraatan
dhimmoota hawaas dinagdee adda addaatiin uummata Itoophiyaa waliin qooddatu jechuudha. Haala kanaatiin jirti jechuudha. Barumsa keenya irraa xumurree jirra jechuudha. Barumsa paartii arfaffaa argamaa fi kallattiiwwan bebbeekamoo Itoophiyaa kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Garuu amma immoo mee kanarra baranne kana gudunfaasaa bifa ajaa'iba ta'een isiniif agarsiisu. Cuunfaa kana kan isiniif qopheessedha jechuudha. Biyyoonni gaanfa Afrikaa afuridha. Isaanis Itoophiyaa, Keeniyaa, Jibuutii, Eertiraadha. Kana qabadhaa jechuudha. Itoophiyaa, Keeniyaa, Jibuutii fi Eertiraadha jechuudha. Biyyi daangaa dheeraa Itoophiyaa waliin qabdu Somaaliyaadha. Kanallee qabadhaa. Biyyi daangaa dheeraa Itoophiyaa waliin qabdu eenyudha? Somaaliyaadha jechuudha. Biyyi daangaa gabaabaa Itoophiyaa waliin qabdu ammoo Jibuutiidha. Daangaa gabaabaa Itoophiyaa waliin kan qabdu Jibuutiidha jechuudha. Biyyoonni gaanfa Afrikaa afuridha. Itoophiyaa, Keeniyaa, Jibuutii fi Eertiraadha jechuudha. Daandii Akaadaamii paartii lammaffaa siniif fide asirratti goolabeerra jechuudha. Kanaaf hordoftoota Daandii Akaadaamii chaanaalii keenya Daandii Akaadaamii sabskiraayib gochuudhaan nu hordofaa. Viidiyoo paartii sadaffaan amma walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Chaanaalii kana laayik, sheer, sabskiraayib godhaa. Nagaan nuuf tura.